Riqicha tokkummaa, dirree dimokiraasii, KFO, dirree walqixxummaa, KFO, abdiin qabnu simaa, KFO, abdiin qabnu simaa. Sabarraa dhalattee sabaaf kuftee kaataa, ejjennoo siyaasaa, aantummaa uummataa, sirna federaalaa addunyaa si'ataa, sirna federaalaa addunyaa si'ataa, hiree walqixxummaa sabaaf sablammootaa, KFO'n wabii uummattootaa, KFO'n wabii uummattootaa, KFO'n, KFO'n jaarmiyaa dhalootaa. Hidhaa fi reebicha dararaa dandeesse, of kennuun falmatte, biyya keessa teesse, qabsoo karaa nagaa gaggeessuuf muratte, ejjennoo kee cimaa hundumaa obsite, masaara biyyatti jalatti cichite, fakkeenya dhalootaa taatee nu boonsite, fakkeenya dhalootaa taatee nu boonsite. KFO'n Oromiyaaf, KFO'n guutuu biyya, KFO'n sabaaf sablammooti, KFO'n kaabaaf kibbas gayaa, KFO'n wabii dimokiraasii guutuu ilmaan biyya, wabii dimokiraasii guutuu ilmaan biyya. Deemsa keessa kaanuuf meeqas raawwatanii, ejjennoon kee cimaa siif gaheera ifni, ilmaan abbaa gadaa tarsiimoon utubdee, gaddiisa hayyootaa dhaloota wixintee, barnootaa fi fayyaa, saayinsiif diinagdee, bu'uura misoomaa gadaadhaan lallabdee, bu'uura misoomaa gadaadhaan lallabdee. KFO tokkummaa biyyaati, KFO'n cehumsa dhugaati, KFO aantummaa hundaati, rakkoolee hawaasaa baha Afrikaatiif ilmaan Oromoodha wabii kushootaati. Haati deesse ilmaaf ergaramtuu taate, abbaan oomishachuuf jiruun isa dhaabde, dheebuun bara dheeraa biftuun buburraaqte, dheebuun bara dheeraa biftuun buburraaqte. KFO bishaanii fi daandii hundinuun furatti, biyyi wal jaalachuuf jibba walii dhiifti, kiyyoon gadadoodha KFO'n buqqaati, kiyyoon gadadoodha KFO'n buqqaati, hiyyummaaf gardhabbii sirdhablummaan hundi gaaffiin saba keenyaa KFO'n deebiti, qeerroof qarreen sabaa si faana hiriirti, cunqurfamaan hunduu si wajjin dhaabatti, alaabaa mirmirsaa gaaddisa kee teenyaa, faajjii kee mirmirsaa gaaddisa kee teenyaa, harka wal qabannee KFO sagalee siif taana, harka wal qabannee KFO sagalee siif taana.